Kanisa, ani hojii manaa keessatti ati fixee? Fixee. Amma afaan Oromoo baranna kaabbaan kaleessa nuuf hime. Ayyee achi deema. Kanisa bira ke posisi rantai. Takkeen maal? Takkeen tikituma. Lameen maal? Lameen mucharee takkeen tikituma. Sadaan maal? Sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. Afaan maal? Afaan muchisaayaa sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. Shan maal? Shanan quba harkaa afaan muchisaayaa sadaan sussumalee lameen mucharee takkeen tikituma. What are you guys doing? Aadaa Oromoo barannu jirra. Yoo feete koobra nu ceekin. That's crap. Hi, come on. Abba, Come on, again. Abba, maaliif akkas turte? Yeroo mana baate dafa dhufa jette. Dalagaa rakkabe, maasu mudate? Dalagaan gaarii yoo gara laafettiiti. Waa sinii bituuf hin karaatti bare. Abba! Oh, come on. Again. Help me to go. Indandeessu. Abba, aara bakka Oromoo deemna? Har'a bakka Oromoo deemnee aadaa Oromoo, aadaa sirbaa, aadaa uffataa, aadaa nyaataa, aadaa Oromiyaa mara addunyaatti agarsiifna. Kanaafuu amma maal gootan? Huccuu aadaa uffattanii bareeddanii bakka Oromoo yaana jechuudha. Hayyee amma deemaatii huccuu keessan aadaa isa babbareedaa keessaa filaatii uffadhaa. Huccuun aadaa Oromoo babbareedaa. Deema. Oh, biftaan jaako. Nagaamte. Nafata. Galatoon. Ijoollee qophooftanii? Iyyaana. Akkas. Kootu bareedduu Oromoo. Akkas. Guyyoon maaliif bareedduu Oromoo naan jetta? Ani kan kee miti? Ati kan kiyyas ka Oromootis bareedduuti. Gara fuulduraatti guddattee Oromoo waan gargaartuuf, Oromoo waan sitti gammaduuf, saba kee gargaartee, saba kee waan gammachiiftuuf Oromoon si abdataa sitti gammada. Kanaaf ati bareedduu Oromootis bareedduu kiyyas. Ankii qofaa miti. Ati kan Oromooti. Hayyee. Oh, bareedaa Oromoo abbaa bakkuu. Akkasuma aadaa Oromoo akkasitti bareeda. Argitee? Aadaa Oromoo akkatti nama mara. Akkam sirraa bareeda. Taa'e. Oh, bareedduu Oromoo ka biraa. Akkas bareeda laala aadaa Oromoo akka inni namarraa bareeda. Wow. Hedduu namatti himta. Hedduu babbareedduu. Baga Oromoo taatan. Meerroo boleessi keessanoo. Gurba. Hey, what's up, man? Baati manaatu jira, ifaatu jira, yoo gabbaate immoo duumessatu jira, yookaan aduutu jira. Ajaa'iba qabdaate, ajaa'iba. Huccuu aadaa uffadhu isin hin jenne? Ta'a. Obbolees, waan jalaa badde fakkaata. Of ta'uu jibbitee ergisaan haguugamtee fakkaachuu filatte. Eenyu akka taatuuf hubattaa laata? What's up, what's down? Maal haasa'uu jirta? Afaan abbaa keetii maal agachuu feetaa? Of jalaa dheessitee eessa ga'uuf deemte? Don't be racist, man. Maal jette? Maal jette? Afaan koo dubbachuun
aadaa kee beekuun sabboonti ittiin ta'uun reesistii dhiisii faashistii ana taasisu ati dhamaa of jalaa bade. Ani eenyu jedhamu kaamuun ati Oromoo ta'e jira. Afaan dubbatiin, afaan jibbin, afaan kee, aadaa kee, seenaa kee, eenyummaa kee beeksa goowwa. Afaan Oromoo. Obboleessoo hin fakkaatin, hin fakkeessin, fakkaachuun Oromoo nama hin gootu. Of jalaa baqattee of jalaa hin baatu. Inteen gowwaa maraatu koodee koosin gorsa. Waan teegisaa gala fokkisa of ta'e jiraan. Akkasii sabboontu. I was not born in Oromia. We are not in Oromia. What am I going to do with all this useless lecture? Just be me for once. Be cool. Namni afaan aadaa seenaa isaa fi bakka irraa dhufe hin beekne akka muka hundee hin qabneeti. Of hin gowwoomsin. Biyaan baa keessa hagmillee turtu. Ittilee alatu. Where are you from? Jechuun hin ooltu. Kanaaf barbaade of argee. Mee horadhu qalbii. Biyya keessa jiraattu. Huncooffattu. Jijjiiruu dandeessu. Eenyummaa kee garuu jijjiiruu dandeessu. Wiliin dhalatte. Wiliin jiraatta. Wiliinis tuute. Koodee koo turuu koo yaadaraara. Hindiitiin gorsa falaa. Nuti taneef jira. Nuti gorsee warjaara. You say you were born in Oromia. Ati jiraatullee biyya gaatte jiruuti jitolte bilisa argite. Garuu sabni kee lammii kee hiddi kee lammee kee boon kee. Dhugaa jettee ilma kiyya. Lammii keenya kumaa kitilatu jiraachaa jira. Jireenya jiruu raachaa. Jiruu gadadoo hadhaa jiruu abbuuqqachaa. Nuuf jirtu jedhanii alhaala nu eeggachaa. Nu dhaqqabaa jedhanii nutti fadwaachaa. Ammoo wal lolnaa ilmaan koo. Suutuma wal gorsaa waliif ta'a hirkoo. Homaa miti gabrummaa akkana qabaa. Gaaf tokko Rabbi nu gargaara. Abba, Rabbi nama oftee murtee gargaara. Gaa keeti mucaa kiyya. Sammuudhuma sanii fi onnee san akka nuu kennu gaafachuutti hin jira. Samunaaf gala ilma kiyya. Nyaatan qopheessa. Ayyee. Nyaata na bidde. Galatoo. Gurba! Nyaanni dhiyaate kottu. Seegaa jirrami gurba. Here we go again. Asik ingat. I don't want this. Chachapsa, Ukamsa, Chorosa. Why can't we just have McDonald's or KFC? Or Nando's even? Obboleessa. Afaan keessii figuu. Aadaan keessii figuu. Seenaan keessii figuu. Eenyummaan keessii figuu. Laguu. Of lagattee, of baqattee, of adiitee, of dheessitee kan ta'uuf deemta. Rabbi si uume. Waaqatti si uume Oromoo taasisee. Of ta'uun seerumaati. Of dhabuun, of lagachuun, of jibbinii fakkaatu filachuun seerumaa dabsuudha. Rabbii buufachiisuudha. Dad, can I ask you a question? Is this boy your son? Is he our brother? Or did you get it from someone good the future? What do you mean by Buddha? Can't you speak proper English? Of course I can. I can speak my Australian English and my fine Oromo. I'm a perfect Australian Oromo, not a lost generation like you. I love and want to retain my own culture. I respect and learn others' culture. This is what multicultural Australians are about. By the way, good future means adoption. I doubt that you're even an Oromo because you're ashamed of your culture and identity. Shame on you! Who the hell are you and you to tell me what to do? Aadaa nyata, aadaa uffata, aadaa sirba. I don't want it.
Numbetu. Ani numbetu. Ani orantiti kali ormuma fire of the vechumal. Wayyaa jalabada. Ana qaama keessa gattee intala baagada. Ana oromtittiin. Faaya morma callee ana sabbootittiin. Ana beektu ana qananiisa. Goota abdii biroo saba koo gaadisa. Atis oromticha maqaa kee daraaraa maaliif hiriifatta? Ta'uuf nama biraa ajaa'iba. Ajaa'iba. Injiliin caqasii dhaggeeffadhu ilma koyaa gurbaa qorsa gorsi maatiif abbaa qorsa gorsi maatiif abbaa Dad, why did you bring me here? sigorso kana sirrii ilma kiyya ilma koo yaa gurbaa hin didin nan didin qorsa gorsi abbaa gamaa fi gamanaa hundi ilma namaa aadaa isaa beekee gammadee jiraata burraaqee taphata gamaa fi gamanaa hundi ilma namaa aadaa isaa tiksee boruuf jiraachisa seenaa eenyummaa isaa dhalootaaf dhaalchisa of wallaaluun hamtuu nama gootiraatu yoo ati of jibbite yoo ati of tuffatte hambisu tuffata quba sitti laata taatee hafta tuffatamaa gadi galoo namaa saawwabbaan gaafa cabse ormi ija jaamsaa waa jechuu dhageesse yaa ilma koo ilmi galma abbaa jaara malee mana abbaan diigu seenaa kunuunsa malee of dhabuuf hin fiigu ilmi mana abbaa gubee taa'ee hin qanqaammatu ofiin boona malee ofitti hin qaanfatu kanaaf yaa ilma koo itti fufansa eenyummaa koo of ta'ii of ibsi of beeksisi jedhiiti of ibsi ani oromticha warra sirna gadaa warra gaaddisa odaa warra aadaa bareedaa saba ollaa jaalatu saba rabbii sodaatu arjawaan qabulaatu saba cubbamtootaan yakkamee bar hedduu hacuucame saba yak tokko malee dhiigni isaa lola'ee akka galaanaa yaa'e jedhiiti of ibsaanis biyyaan qaba oromiyaa jiituu kana lagaa soortu nuuf haadha biddeenaa ormirra bashannana jedhiiti of ibsi ani oromticha oromoo warra cubbuun dhiibdee baafte bibba argamoo ani oromticha oromoo warra cubbuun dhiibdee fidde bibba argamoo yaa ilma koo yoo ati of taate saba kee familte guyyaa haqi galtuu waa fagoo hin jirtu kanaaf situ si hin taatu kan ormaa jooraa hafta malee umurii kee bara of ta'i afaan warra dhiyaasitu beeka afaan jara kanaasitu beeka jedhiiti ittimi nuti of dandeenya nuti goota of dandeenya diina shimalaanuu ofirraa dhorkina isintu cubbamtootaaf yakkamtoota faayidaa keessanii jettanii aangoora tiksitanii lubbuu qulqullootaa jiksaa jirtan malee jedhi afaan beektuun itti himi situ
situ saba keetiif dubbachuu danda'a situ saba keetiif falmuu danda'a of hin dhabin situ si'i hin taatu kan biraa jooraa hafta malee umurii kee bara of ta'i ilma kooyaa gurbaa hin didin qorsa gorsi abbaa hin didin qorsa gorsi abbaa Kodeko, turuko yadrara. Hindizin gorsi fala nutu neştera. Nutu gorsi wartara. Isho gurbaa akkas Okkatu bonuma. Ifa mamatiko. Argere vediko. Wallaalummaa na jorsee karaaraa na maksee of na walaachisee isin mufachiise dhugaadha of dhabuun doofummaadha of ta'uun qoroominis diraa of ta'u har'arraa eegalee sinif seena irbuu lammuu of hin dhabu wanti ergisaa of irraan lakkisa of ta'een of ibsa of hin baasu moggaa barbaadin of arga of hin baasu moggaa barbaadin of arga